Ayna hada ni'ima? Qananiin tun mee eessa jirti? Mee Rabbiif galata galchuun maa dagatta? Maaliif gartee shukrun ni'ima? Dubartiin maalirra kasaarte? Dubartiin maalirra kasaarte? Rabbii galata Rabbiif galchuu dide akka inni ibidda seenu. Dubartiin ni'imaa jaarsaa kafarte ibidda ni seenti moo seentu? Ni seenti moo seentu? Ni'imaan jaartii ibidda seenti. Fakkeeyfa man kafara bini'matillaa yaa turaa. Subhaanallah. Mee dhageeka ijoollotti. Inna Allaha axaanii kaza wa axaanii kaza jechuun beeku. Hin beeku. Asalaamu alayhi dubartii irraa wayita dubbatu. Fi wasfi nisaa allatii jaa min asbaabi dukuulihinna annaar. Dubartiin maal irratti ibidda seenuu dandeesse? Maal jee Rasuula Islaamii? Low ahsant low ahsanta osoo tola dalayde ilaa ihdaahunna dubartii tana addahra amata guutuu yoo tolatti oolte summa ra'at minka yoo waan takka agarte shee'an waa xabi'aa isiiti qaalat waan jettu maa ra'aytu minka khayran qaxxu takkaa yoomnu waan haa goote itti faaxeen gizee aarte if hin beektu gizee aarte niimaa jaarsi duraan toleef ijaaba yoo magaalaa dhaqee bituuf abaayaa yoo magaalaa dhaqee bituuf waan isiin feetu gartee magaalaa yoo dhaqe yoo ifi bitate ifi bituuf ka takkaa isiin gartee magaalaa ifii dheeyxee hin bitanne takka isiin jirti beeki jaarsi akkasiin jira jaarsa ajaa'ibaa jira jaarsa ajaa'ibaa jira ka yoo magaalaa ifii waan takka bitate godhuuf tanumaatu guyya tokko gartee ergatti mee looshii namaarree biteettiin rabbi isa kaasee dagate waan biraa bitee alla irraanfadhe ee tiyya qabdaa silaa tiyya qabaattee dura tana bitta si galee tiyya silaa qabaattee dura tana bitta maal waan haa gootee beeytaan kalaas balleessite ni'imaa waan inni amata guutuu tolotti oolee guyya tokko balleessiti yookaan walitti aaran yoom takkaa waan haa gootee beeytattiin achitti gartee maal gootiree ibidda sii seenti yakfurna waan jee rasuulis tasaddaqna yaa ma'ashara nisaa tasaddaqna jeen yaa jammaa dubartii sadaqadhaa fa inni reeytu kunna akthara ahli naar irra guddaa keessan ibidda keessatti isin arke hee Sadaqadhaa jee rasuula islaami. Hay jetteen takka lafaa ol kaatee. Bima jettee maaliin ibidda seenne akka harree adiitti gartee jannata keessaa dhabamneef ibidda maaliin seenne bima jetteen yakfurna jee rasuula islaami. Deebisaa deebiseef isiin lafaa kaatee faateen bima jetteen maaliini yakfurna jee rasuula islaami. Ayakfurna billaa rabbi kafarree laa jeen yakfurna al'ashiira jireenya jaarsaatti kafarran. Jireenya jaarsaatti kafran. Qananii jaarsaan galatoomi jazaakallaa hin beekan. Namni qananii jaarsaa kafree ibidda seene fakkeeyfa man kafara bini'matillaa yaa turaa. Namni qananii rabbii kafre akkam? Tanatti hin jirru naafeti. Rabbiin maal naa godhen? Rabbi dhagaan itti hare? Rabbi maarreen godhe? Silaa si dhukkubsee siree hospitaalaa guyyuma tokko teesse. Sakaraata gartee oksijiina si kaayanii jettee hafuura darbitee onnetti alla yaa rabbi waan takka hin fedhu nagayaan asumarraa siree tanarraa na kaasi xabiyaa ilmaa namaati. Masgiidaan bahu yaa rabbi wallaahi masgiidaan bahu har'uma asii na kaasi gizee ka'ee masgiidni hin jiru eessa jira dalaga jira hawa maali masgiida hin dhayne afi kaani dhayna booyi torbaan dhufuun gartee akkasitti gartee qaama dhiqadhee akkasi salaata eegala aboo kalee sireerraa akkas hin jenne aboo jenne gaa maali fayyine. شوف هذا من طبيعة البشر إلا أنا ربي رحمته قديف ملي إلا أنا ربي رحمته قديف ملي يا ابن آدم يا ابن آدم يا ilma آدم تايفت انتبتيني تايفت انتبتيني قناني ربي شكري غلط ربي خنا ولالين تاي غلط ربي ولالين بالله عليك غلط ربي ولالين Ra'a Bakr ibn Abdullahi al-Mazani Bakr ibn Abdullahi al-Mazani gaaf tokko hammaala tokko yaammate. Mee dhaggeeffadhu qajeelootti qissaa tanaan sirra qara. Tanuma sirra qareetii sirraa cufa. Hammaala tokko arke. Hammaala yaammate. Aalima Bakr ibn Abdullahi al-Mazaniin kun aalima. Hammaala yaammateeti kottu meeshaa tana naa fuudhi jeen. Walii galan hangana naa kafalta haya. Hammaalli meeshaa firra kaaye. Ba'aa firra kaayee Eega ba'aa yaabbate booda maal jechaa deema hammaalli inni boodaan deema. Bakr ibn Abdullah al-Mazaniin boodaan deema. Hammaalli maal jechaa deema? Alhamdulillah. astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, tanuma jechaa deema. Hay jeema Bakr ibn Abdullahi Mazaniin hammaaltichi hanga ba'aaf irraa fuudhu tanuma jechaa deema. Alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah. فنظرته نيل لالجي حتى ودع على ذاره دويدرا ويتفرع لفغاية وقلت له وهنين جين أما تحسن غير هذا؟ هاي الحمد لله استغفر الله، الحمد لله، استغفر الله، تنملين بيتو يا همالة جين يا همال تجانا تنملين بيتو جين ذكري جناني غير الحمد لله استغفر الله تنملي. قال بلى نيم بيخ جين تبرالي أحسن غيرها تبرالي كجولتين بيخ ذكري برالي قرآن اللي قرأون بيخ أقرأ القرآن فأحمد الله ربي خي قرتي على نعمه كانني ناتولو أولي رتي غلطان قلفن حمالا جا حمالا تكنيك جرا الحمد لله استغفر الله، الحمد لله، استغفر الله. بآفر رخاي قرشي لما فرتشوف قرشي فرتشوف أتمو في زغيسة تيسي قلمان الحمد لله دقت بالله عليك باجارو مخيناتي أوفتشا منخي خاجايبا خبشان اتقدين سن خوان تكن سن الحمد لله سرها أبن بالله عليك. أين الشكر؟ أين الشكر بالله عليك؟ ما قالني ما قالني ربي قال تجر دوبا وانجي بد بكر بن عبد الله المزني وانجي الحمال أفقه مني جي الحمال أفقه مني حمال خنا نروى هو تجدوبا نعم دوبا الحمال أفقه مني أفقه منا حمال تشجرتي خناتو بآفر رخاء الحمد لله استغفر الله، الحمد لله، استغفر الله جتشاد مخناتو أفقه منا متورى مراتي قرتي دنيا مراجت خك خيا في خيتي خنا خدنيا دابا دابا تخط خدنيا مچيست خدنيا سخران ست إني بآفر رخاء الحمد لله استغفر الله، الحمد لله فيا خنيفيتي بآفر رخاء جيسي مالك فرته كنا جرنتي أكنا جر من دا نجيا فرتشاتي أبوتم مال ناقوتي مال ناقوتي ريانتي جمال رفرتي سيري ومتيتنا مالتي مالتي نما ربين أسين مالك تخني أسين تاني خاورا قدوم بيتو أتي باجتا تاني خاورا أتي باجتا خي تاني خاورا قدي تكو أركتو تنا قرتي نجيا أنجرا جرتا إلمان كيدي في جارتي تيجوج وربر أسين فودي أسين قنقو يدو جرا خربين باجتا قرتي توبو أكا توبو تكما كمان أنتوني قد سنكبي بيتا خاكاونتي أولكايو دام بيكمي صدقان باس رأيما ما تنفتو إلمان أبليين نساء يتامان برابيلويتو هداوا هداوا خهاتي برابيلويتو خابان برابيلو خريمني براغرتي ركو خيسا جيرو خوبليين نساء ركو خيسا جيرو خيني غرتي أكاونتي تولغورو مالكا مالغورا خكنا خنا ربين فيدي جارتي أويتو تخنا تمالكا تتبتو فيدي إلما بدا تخنا خمالكا تبتو إني مونيرة تقوم باس جارتي باس إلماني باس ترى تكا جارتين تمارة تاتي خلي نسي دامي تاتي ودولار كوما هنگنا باسو قبض جانين ولكن مو osoo jaartiin gizee irraa dhukkubsatte ilmaan gizee irraa dhukkubsatte miskiinaa kanne abbaa isaatii ergee abbii hoo doolaara 500 kana fudhadhu mucaa kiyya tokko dhukkubaa du'aa itti godhi yoo jeen abbaan silaa agartee du'aa yoo itti godhe guma san fayya shakkiin godhin takkaa galaaltee akkasitti takkaa laaltee akkasitti ati gartee hospitaala baasuu malee oof daawu mardaakum bisadaqaa beeyta sitti himaa oolla daawu mardaakum bisadaqaa rasuula islaamii jee beeyta kasan sigoonaa bar hin beeynu bar beeynu bar egaa galatan beeytu waa takka hin beeytu galata rabbii hin beeytu eega galata rabbii hin beeyne egaa siif dalaga duuba maallaqa kee gartee daleeydaa achi baafta daleeydaa gamana baafta gamaa gamana tuubboo sitti hidhanii kiraan manaa si eeggataa maal si eeggataa hospitaalatti gartee tokkootu gartee baatijjaa maallaqni nan seenne aboo rabbiin kun maaluma na maaluma boo maaluma inni isa godhe jee si galee fuudhee jaartii dhukkubsee jaartii guyyatti lilmee gartee shilingii kuma meeqaa Shilingii 6000 lilmee guyya shilingii 6000 $60 lilmee faa dira diratti. Qaba qabaatee ni kanna qabaatee immoo ni diraaf. Agartee akkasi godhu rabbiin. Agartee maallaqa ati baasuu didde karatti si baasisu. Kaalkuleeshin ajaa'ibaati bar. Kaalkuleeshin ajaa'ibaati bar. Kaalkuleeshin ajaa'ibaati. Walaakin nahnu laa natafakkar. Hin yaannu. Sakraannee machooyne waan adda addaatiin. Biizii nu godhan. Gabroonni rabbii biizii nu godhan. Si galu jira? Silaa rabbii hojii biizii taanee rabbiin kadhanne waan feene irraa arganna. Osoo zikrii goonee rabbiin kadhanne rabbi kadhadhaa, du'aayii godhaa, maarree godhaa. Yaa akhi ati gootu du'aayii, ati hin gootu du'aayii. Maan goone ati? Maan goone ati du'aayii? Sheeka du'aayii godhaa, maarree maarree haa godhu akkana du'aayii. Maan goone ati maal? Ati silmuu namaatiimi? Atis muslimaami? Salaatii zikrii godhii kadhadhu rabbiin. Kadhadhu rabbiin. Dilaasii waywaattee gartee rabbi kadhadhaa jettu ati kheyrii daleeydee sadaqaa kannattee nama du'aayii godhuu feetu san maan gooneef. Du'aayii teenya tamtu qeebalamaa abbaa. Du'aayiin tiyyaa fite eessa qeebalamti? Waan nuti itti jiru laali. Wanni nuti nyaannu haraam. Wanni nuti uffannu haraam. Harka ol fuunee hanga feene kadhanna. Eessa nu dhagaya? Gizuma rakkanne qofa gartee as fiinaa mire gama rabbi. Gizee kaanoo danqaraa keessa jirra. Gizee kaanoo masgiinni duwwaa. Gizee kaanoo hin jirtu ilmiin. Waa barachuun. Gizee rakkanne immoo aboo rabbi kadhadhaa. Aboo rabbi kadhadhaa maarree maarree haa godhu. Maarree akkana haa godhu. Lu'ubi wallaahi tapha naaf itti jirru Nama gartee kalloo qilleensatti afuufee kaan gamana dhiitu kaan gamana dhiitu kaan gamana dhiitu. Maa kubbaa taana boo nuti. Wayii kubbaadhaa nuti. Kubbaa gartee namayyuu gamaa gamana dhiitu. Karaa rabbiin. Taarra filallaa fi rakaa yaarifu ka fi shidda. Wayita balloo qabdu rabbii keetii yaadadhu. Wayita balloo qabdu rabbii yaadadhu. Wayita fayyaa qabdu zikrii godhi. Salaata salaati. Sadaqaa kannadhu. Taarraf ilallah fi rakaa yaarifuka fi shidda. Wayita rakkatte rabbii si dhaqqaba. Dila namaa kana keessaa nama tokkoof yoo du'aayii godhe namayyuu gartee rabbii ni dhagaya. Ni dhagaya. Naaf ati immoo maaliif jirra ree? Mafi fuutan qaraa keessa jiru du'aayii teenya gartee maaltu gartee eessa qeebalamti? Waan nyaannu laali. Guyyaa guutuu nama hamachaa oolla. Guyyaa guutuu nama walitti diraa oolla. Guyyaa guutuu nama arrabsaa oolla. Feesbuuka kanarraa dalagaa olii baafnee. Si jala jira. Du'aayii miti waan feete godhi. Si galu jira. Akkasi. Kasaraan teenya gartee hin dhiyaattu. Kasaraan teenya hin dhiyaattu jara keenya. Jara keenya dammaqi. Dammaqi abbaa. Qabriin daqiiqa 5 booda ni duutaa itti himi lubbuu tee tana itti himi. Kophaatee qabrii ciifta billaa aleeka. Nam tokko homaa siin godhu kophaatee qabrii ciiftaa. Qabrii teetii dalagadhu. Qabrii teetii dalagadhu. Qabrii teetii ji'ii adaba godhadhu. Qabrii teetii ji'ii nama jibbuu dhiisi nama arrabsuu dhiisi. Qabrii teetii ji'ii ganda guutuu arrabsuu dhiisi. Qabrii teetii ji'ii gosa namaa arrabsuu dhiisi. Qabrii teetii ji'ii kutaa namaa arrabsuu dhiisi. Qabrii teetii ji'ii. Amma gartee akkana abaluu kun bar nama ajaa'ibaati nama jabaa bar. Nama akkaan gartee saba isaatii dhaabbatu bar sin jaan ati ni arrabsita. Daarekti gartee qabrii si dhoorkan. Hisaaba kee ni harkatta duuba gartee qabrii keessatti. Namticha Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jara lama ka qabriin isaanii haareyaa akkana keessa dabre isaanii azabamu jiru isaanii iyyuu jiru itti dhufe Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gizee keessa dabruu dhaabbate sahabaa waliin deemti isaan hin dhagayan rabbii waa'ee itti godhe dhageessise deemee muka naa fidaa jee muka akkana baqeessee muka jiidhaa adda dhoosee qabrii tanarraas dhaabee tanarraas dhaabe hay maali jedhanii yaa Rasuulallah Maali muka dhoostee wanni asiichi keessu maali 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 faayidaan jedhaniin saabaan barachuuf kaa ilmiimi. Al'aan yu'azzabaani, jarri kun bara azaabamu jira. Wamaa yu'azzabaani fi kabiirin je, waan guddoo fi miti immoo ka isaan gartee qabrii keessa azabamu jiran waan guddoo miti je. Maaliree? Waan maa ahaduumaa wakaana laa yastatiru min bawlihi, kuni fincaan hin goggoyfatu, kuni fincaan firraan goggoysu. Kachi aanu san immoo wakaana yamshii binnamiima, kuni gartee dirtuu nama walit dira. Wa fi riwaayati Xabraanii, Albaaniin sayya godhe, Ibnu Hajar Asqalaanii illee sayya godhe, wakaana yaktaabu naas, nama hamata, nama hamata, foon namaa nyaata. Ayyeegaa ayyee si galu jira. Tana sumaaf hin dhiisaan inni beeytaatu keessa laallatta. Fuudhee dura si dura gannaqaa keessa laallatta. Naafeetilleen keessuma laallachuu waan itti jirru jechuudha. Wakaana yaktaabu naas, nama walit dira, namallee hamata, foon namaa nyaata. Kunilleen azabamu jira. Muka kana gizeen kanarraas dhaabee kanarraas dhaabu, hanga mukni kun goggogutti azaaba qabrii Rabbiin irraa xiqqeessa. Muslima jarri kun, muslima abbaa. Ka gartee fincaan isaan goggoyfanne kunis muslima. Ka achii gartee nama walit diruu fi nama hamatu kunis muslima. Walaakin azaaba qabrii keessaa uu eeku jira. Maa adaban goone naaf yatiree. Maa naamusa noorreelee. Ilmaanuma muslimaatii miti ka gamaa gamanaa gartee wal arrabsu. Maa dhiira taatu yaadaan waliin amansiifne? Maa waliin amansiifne yaadaan? Obboleessa kee tokko ka gartee dogongoree, yaadni kee sirrii miti jiin. Sirrii miti, yaadni kee dogongorte jiin. Wanni tun sin baaftu jii gartee amansiisi. Yoo amansiisuu hin dandeenye immoo sabummaa irra tokko ta'ii deemu. Oromummaa irra tokko ta'i. Yaada isaa addaami. Si galee yaada san. Yaada. Yaada yoo adda baate immoo oromummaadhaan adda ba'uun hin ta'u silaa. Ati immoo fitinaan ati qabdu, rakkoon ati qabdu ta addaa. Nuti tokko maare kijiba ni kijibda, maa akkana kijibda? Namni akka keetii kijibunumaa hin jiru. Tokkoomi. Tokkoo miti. Ni kijibde. Kutaan tokkoo miti, gandaan tokkoo miti, ilaalchaan tokkoo miti, maa kijibda? Wanni mara rakkoon ta'e sadiumaa bara. Ilaalchaan adda ta'u, ilaalchaanis tokkoo miti. Kutaan tokkoon taatu. Gandummaan tokkoon taatu. Sadeen kana rakkoon ta'e. Gaafa tana jalaa baate furamtee beekati. Gaafa tana jalaa baate, gaafa tana jalaa Rabbi gartee si baase. Furamtee akkasii. Jazaakumullah kheer jazaa. Guyyaan kurnan kun guyyaa jabaadha. Guyyaan kurnan kun guyyaa jabaadha. Zikrii heddummeessi. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir heddummeessi. Subhaanallah wa bihamdii, subhaanallah al-aziim heddummeessi. Astaghfirullah al-aziim alladhii laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum wa atuubu ilayhi heddummeessi. Ugu dhibba dhibba faajii suwaaba ajaa'ibaa harkatta. Hariiroo Rabbii wajji walitti hidhadhu. Si galee waa hakadha. Jara keenya akkasii. Isinit dheereessa egaa, Rabbii umrii isin haa dheereessu. Baarakallah fiikum. Rabbii umrii isin haa dheereessu. Yaadaa muraada keessa illee Rabbi isin haa guutu. Ka rakkatee Rabbi rakkoo haa baasu. Ka cinqame Rabbi cinqii keessa haa baasu. Si galee cufa gartee yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Jara keenya, baarakallah fiikum wa jazaakumullah khair jazaa. Nageetta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.